Anaaf moo? Eh? Maal? Dhiifama. Anooti xiqqoo afaan keessaa na miliqe. Nan deema siin jedhe moo? Nan deeme otoo nan arge. Hamman sokke gaa. Eenyu? Nama naarsu? Isa mi? Eh? Sinaa innoo irra rakkina hin qabu. Jedha tomaan tootiin rakkina obseeti. Hin obsama wanti hundumtuu hin obsama. Miti? Maal godha silas? Dhugaa waaqayyoo kun gammachuu. Mee gammachuun jedha obsiiti. Dagoo immoo maal naan jedhee ture? Naa bilbilee ture wala garran bashannana naan jedhee ture. Eenyu seenaa wajjin goda jiru. Dhugaa. Wal biratti ni? Hojiin turre hojiin deema deem biraadha. Akkasi? Eh. Inni immoo hojiin deema naan jedhe. Deema fakkaata. Deemuun isaana. Akkasi? Amma iddoo bashannanaa nannaaqa. Guyyaa miti. Elaa amma ni beeka. Akka ati jaalallee qabdu beeka mini seenoon koo jaalallee koos immoo beekti. Kan hin beekne eenyudha? Dagoo obboleessa koo Ittiin sagarraanii. himtanii ree maal rakkina qaba ittiin himtan? Maaloo sirraa dhaga'e sirraa bareeda. Maal jechuudha? Amma ni Kun maal amma rakkina yeroo qaba? wal agarru nu waan baay'ee asuna waa'ee akkamitti diishii akka hojjennu akkamitti akka ibsaa hojjennu faa Malee mari'anna waan ta'e yaadattan sasa. yaada isa kana hin yaadadhu. Ati immoo dagoo jaalallee hin qaba. Rakkina qabu maarreettanii ma maal qaqqabu maal rakkina qabu kun? Amma tuunis jaallata ta'e Ha? amma tuunis jaallata ta'e Si jaallate jechuun akka qosaa ta'e jaalala akkamii? akkan itti seenaa jaalladhu. Qoosaa akkamii qoosutti kaateeti? Ana ariifadhaati amma nan deema booddee wal argina itti miti naa bilbila. Nan qoosa mini yeroo sarpiraayis gochuu fedheeni. Maal miira akkasii keessa bahe kan ta'u haa? Qoosaa kana dhaabishii boona. Eh? Bayi Haa ta'u anoo dhiifama naa godhi ishee. Dhiifama. Jedhi gaa. Dhaqi wal agarra. wal argina naa Dafii bahi bilbila. gaa. Dafii bahi. Garaan haadhaa burreedha. Goota sii dabeessas baata. Kaan achi goree, kaan as goree gargar facaanee keenya. Maaliin keenya maal yaana dharee koo maal yaanan jedha malee. Koo koodha an koodha. Garaan haadhaa immoo sirriima burree. Maal jette garuu? Burree gootas goota akka boonaa sin baata dabeessa akka koo sin baata. Maal jechuudha? Kolfatama boonaan gootadha. Maal godhe? Dhufee jaalala isaa sitti ibsa siif ibse. Dhufee sin jaalladha dhe sodaa tokko malee eenyu utuu hin sodaatin dhufee sitti male. Kan kennu maal? Burree dha maal ani yoomni madde anoo kun amma itti dhugaa ammame akka ani meetii jaalladhu narratti hin barreemmu. Baay'een jaalladhaan garuu namni akkamittiin isin jaalladha ta'e itti machuu akka kana sodaata. Beeka. Beeka. Akkan ishee jaalladhu beekta maal? Sirriitti. Fuuluma koorraa barte ka haaluma koo ilaalte. Lakki. Hin dhaga'e. Eessaa dhageesse nam tokkotti. Wayi boonaa, wayi boonaa, wayi boonaa. Boonaan mi kanatti? Samii. Eessaa bartee ree boonaatti hin himne boonaa qofa beeka boonaan sitti hin himne taanaan jedhan ol loluu rakkina maal qabannoo. Sumarraa dhaga'e dhugaa. Halkan odeessuutti hin kee moo eessatti reenu ani maraate tanaa jedhaa jirta moo garuu jaalalli ishee na maraache. Dheengadda gaafa mana keessan dhufe boonaan xiqqoo aarii ture gaafas balbala lam ture. Kan meetoo jaalladhu beektamee waan jettu dhageenye ture. Maal taaree maaf na rakkistaree maaf natti himte dhugaa baay'een jaalladhaan. Ani bakka jira miti jireenya koo keessatti shamara tokko duukaa ta'uudhaaf na buta miti ammatti dhiira tokko duukaa ta'uudhaaf dhiira hawwitu qabdu qaba. Dhiira tokko yaaddeetu duukaa jiraadhee maal maal kan jettu boonaa jechuudha. Amma anis akkasuma baay'ee jaalladhu itti madhee utuu duukaa jiraadheeti baay'eema tokko natti tola beekta miti. Maal taate laata fuula kee jijjiirte? Eenyutti mattee wajjin jiraachuu barbaaddaa? Meetii moo? Maali amma gootadha inni itti mate siin jedhaan oolle. Ani immoo akkuma yaadutti immoo waanuma isheen na jaallattu natti fakkaata. Meetii immoo? Nagaamni ati? Ma waan beektudha qabdaa? Eeno. Maal beekta ishee? Waan baay'een beeka jechuun waan hin beeku tokko hin qaban asii hin beeku boo. Har'a immoo boonaan agarre ibsata akkasii godhaa jira. Miti an beeka amala kana kanaan dura gaaf tokko argeera. Boonaan utuun akkas ta'u. Si yaadee akkas ta'a oole. Maali ni jaalallee kootti hin jaalallee himadheen jedha malee siin jedhe malee amma kana aari amma kana gubadhu amma kana. Maa yoo jaalallee keedha? Waa'ee ja. Yoo jaalallee keedha? Maal egaa amma yoon itti himadhe boor wal jaalachuun keenya nafaadha. Isheetti ni himadhan jedhe malee boonaan fudhan siin jedhe atoo waanuma ni kana booddee waama godhu goote. Meetii hojii waama wajjin taatan natti hin fakkaatu ana. Maaliif? Anan beeku. Bakka siin beeku na faana siin bakka na faana siin. Maaliif hin beektu ree? Siin beeku. Akkamittiin naaf ishee kana wajjin hin taane barretti? Akkamittiin barte? Akkasumaan jire nama ofuma afaanumatti na dhufeenna. Afaan itti si dhufeennaan immoo waan jetteef hin qabdu waan beektu qabdaafidha malee. Waan beeku hin qabanu. Oo waan jiru jiraate maaf na dhoskitu sini Ma- boonaan ganama akkas ta'a ittiin dubbattu maal maal jedhee natti atamma akkas ta'a atamaan la wantichi Waan tokko wanti jiru hin jiru. Wanti jiru hin jiru taanaan immoo fayyuma wanti afaan keessanitti dhufe odeessin haqa. Maal akkasii na ilaalta reera. Ottom. Nagaan gali. Kottu laaqana hojjetaa galchuutu nyaanna. Laaqana. Sa'aatii kana laaqana. Ganaa sa'aatii tokko moo lama ta'e laaqanni gahuudha. Kottu kun deemnu maal ta'a? Maal taate hojii diishii kun hojjetaa jira qaayila si nyaata. Banis na jedha. Natti bilbila garuu. Tolee sammuu hojjedhee ishee guddaftee dhufta. Ah. Dhugaa dhugaa dhugaa. Nan dhufa nan nyaadha. Oma isin dhufte moo daheennu? Nan qoosa nan qoosa. Daaf kottu laa. Seeni Dagoo, banaadha seen. Sedhaay, ta'e deemin teessuma filadha. Dagoo nee. Qubeelaan isin godhii kana moo sabi? Anuu hiriyaa kun tokko filatee ofumaan fudhadheen. Dagoon Afrikaa hin ganna Afrikaa. Afrikaa hin ganna. Dagoon argeeraa laata garuu? Dagoo maal godha yoo arge? Ani ibsitti illee qabne. Ofumaan haasa'e. Akkasuma. Maa inni eenyuun eegaa turte? Dagootu nan dhufaa naan jedhee ture. Seellaa qana yaadha naan jedhee garuu nuti isa eegaa. Ahaa laaqanaa na dhoskitanii dagoo wajjirraa lama taatanii nyaatu. Isayyuu dagoo manatti waamtee ati. Jechuun amma akkasin sadhuun ka'e jechuun silaati gaafaati bayilee meetii qaqqabii naan jennee yeroo isaa wajjin ture achiin immoo dhaqee diishii hojjedhaa naan jedhee achi nan galaannaan na geggeessee achumarraan taa'ennaan booddee Dhiife haa ta'u inni naa bilbilee ture kottaa wajjirraan ookii baana naan jedhee ture beektaa. Silaa jechuudha naan amma ookiin baanaa waa isaa dhiisi waa dagoo dhiisi. Malee booda yeroo achitti baanu haasa'uu dandeessa. Waa dagoo Maal waa'ee dagoo waan haasatu hin qabdu. Ati anaan jaallatta miti ree? Anis immoo isin hin jaalladha. Anaaf ati bee yeroo bal'aa wajjirraa hin qabaanne hin beeku. Bakka bashannanaa wajjirraa hin deemne hin beeku. Bakka qofaa keenyatti itti namni nun argine itti wal argine hin beeku. Maaliif fudhata yeroo? Mijatu beektameeraan beektidha gaafa hojii dhaqu. Maali meetoo nan argamu karaa ta'e? Meetoo meen hojii dhaqu. Maali ree ta'u? Yoom akka jaalalleewwanitti wal agarree mi'aa jaalalaa keenyaa waliin dhandhaman? Yoom akka jaalallee warra kaanii wal arginee qofaa keenyatti bakka namni tokko hin arginetti jaalala keenya isa sirrii waliif ibsina. Dagoon sun ati nan korokoo qaban iddoo barbaadu sun ta'an deema. Maali waa'ee dagoo keessan deddeebiin kaadhiisi kaa? Ani ko ani anatti sin urgaa. Waa'een jaalala seenu. Akkan addunyaa kanarra namaan akka kee jaalladha hin qabne beeku. Baay'ee akkan si jaalladhus immoo beeku. Akkan siif jedhee lubbuu dhabu hin beeku. Iti Ani yeroo waan kee jaalladha. yeroo keessa qaalii kana anaaf laata. Ani sin jaalladha. Akka tana jaallattu beeka garuu immoo yeroo kinaaf hin laattu sanaan maal na fayyada? Firan Seenoo qoosaa hin jiru. Yeroon qoosaa yeroo qaba. Ammas haasaa qubna garaan si taasaa. Akka tanatti qoosus immoo hin barbaadu. Bona ani ko baay'ee jaalladha. An beektamu akkan baay'ee jaalladha. Beeka akkan baay'ee si jaalladhu garuu yeroo kinaaf laachuu dadhabdee. Fudhadhu garuu an kan jedhu jechuudha dhugaa qosaan kee taphni kee haasaan kee jechi baqa waan kee maal taatu akka kan dagoo ta'e. An amma akka dagoo sin kofalsiisuu bakka akka dagoo hin ta'une Walaloo isaa fa'aa gaafa dhaggeeffadhu wayyoo Adduma dagoo mucaachi jiramni dhiirotuma addunyaa kana irratti uumaman keessaati. Dagoo gaafuma taa'ee ilaalu achi bakka maal jedhu adduma bakka kan isaa jiramni waan ittiin jedhee ibsu hin qabu. Jiramni ji'oo. Oh, umuriin isaa dheeraadha iyyuu ittiin bilbile. Bilbile? Hello. Oh, mee meetiinis baateetti moo? Toleen dhufna bakka. Tole. Deemnu? Hin deemu. Wakii baana. Anis sitti meen tureen hiree? Hin deemu. Tole. Seenaa boona. Hin bashannantu sa'aatii meeqa karaarra na dhaabdanii? Maal warra jaalalli qabatee koorama. Karaarra baay'ee moo koraa turamu? Naannoo dubbistu. Dhagaanii rumooti. Maal eessatti qaqqabdee irree toosuma? Maal waami waami. Seenaa boona meeqa faarti na jalaa waata. Maal jalatti hin jedha see taate mee adeemame isiniin hin ilaalaanis. Maal afuruma taane maaf hin deemu? Ilaalcha hin qabu. Maal taatetti si ilaalu barbaadeen hin dudduuba yeroo adeemtan sinii mee maal fakkaattu isheen agarte sinii maal fakkaatti seenaan seenu ilaalu barbaadeen. Ilaalcha hin qabu. Haa ta'u. Qotaa jaallata. Adeema si ilaalaa mana adeema maalati? Maalattu baay'ee bareeddeerta har'a immoo. Dhugaa? Faayidaa koo dhiisnee hojiin naan deebiira. Hojiin maal si ajjeesa akkuma ganamaatti otoo daftuu sirra hin jiru. Maal hojii? Ijoollettiin kun garuu sirrii hin bareeddi walirraa immoo Baay'ee dhugaa. nan qoose malee. Ta'uu miti. Ispoortii waan isheen jaallattu sitti fakkaata. Ee hin jaallattiin baay'ee jaallattiin iyyuu natti himti. Eenyu? Seenaan Dhugaa? dhugaa? Garuu waanuma isheen sirriitti jaallattu natti fakkaatu. Gaafa na haala ishee ilaalu nan sossodaadha. Wanta inni miidhamu kanatti fakkaata. Durbii sossodaatti qaba malee baay'ee jaallattiin. Isa sinin ilaalaa jedhe garuu maal nuun jaalata gaafa nu ilaala. Maalatti tola kanaaf toliiwwan kana ajandaa godhatanii waa'ee maqeenya haasamaa. Gaafa nu ilaalu jechi ani beeku. Ma Ani beeku nan gammada wayiidha. maal isaa gammada? Jechi amma sabni maal jenneetti immoo akka isheen jaallattu. Beekta lakkaatis beekta. Maal goon amma baay'ee mayyaa addaa irra beekta. Jechuun amma tuuti yoo dhaggeetti miidhamaa. Beektan anaan namni. Nan sodaadha. Garuu baay'ee nama sodaadheera. Maal? Jarri kuni ani baay'ee nama sodaachisa beektaa miti. Ani jaalala kana nama jaalladhu qaban baay'ee. Dhugaa? Dhugaa. Maaf nutti hin himneere? Natti ni madda. Nan boonaani obsii obsaa naannan goromsaa dhugaa maal maal Maaf ijoollee kana qaqqabnee puulii takkanaa sonu. Dhugaa? Dhugaa. Natti tola dhugaa. Abadaame. Baay'ee haasotanii itti osoo yaada dinqii tokko keessatti. Maaf dhannee puulii naa sonnee gaggeessinu takka. Maalee maaf taphan taphan. Deemna? Hin deemtu? Gareedhaan taphannaa naaf dagoo. Dhaala naaf. Naaf sila malee. Anaaf meetii bajaajii rukutamtu akkasiin anaaf meetii. Es akkasiin haasonu. Kottaa kaasee mana puulii. Dammoo ammee. Daboo kashe. Ati gashi. Akkas gaa taphniin jedha. Dammoo kubba. Asin jira. Narraa matte. Siini mugaa. Ammatu jechuudha. Dagoon ka'ee sin jaalladha sin jedhee maal godha? Sadii si Akka jaallattuun bareedu maal sin jedha. Silaamoo waan bareedaadha kaa. Anis jaalala koo ibsee fi innis jaalala sanaa ibsee wal wajjin jiran na qabu. Akkasitti yaada. Dhugaa. An kan jedhu garuu ammatu ka'ee dagoon sin jaalladha sin jedhee maal godha? Qoosa akkamii qoostaa maal? Otoo ammamee sadii siti. Otoo amma jaallattuun bareedi. Wanta maal sin jedhu si fakkaata? Bareedaadha kaa. Innis jaalala sanaa ibsee anis jaalala koo ibsee fi waan wajjin jiran na fakkaata. Hiriyyaadha boonaadha. Maal taare? Oo giiftii koo. Amma sadii ati garuu maaf akka jaalallee qabdu himta? Maal asin shantama itti himi itti himi namaan jettanii deemaa itti hima barbaadanii naan. Mootummaa si wajjin eeyyisiisee ani maaf hin teekstiin godhu.